Ani ziraan buusee bire. Sanoo jeeksee inni nagaa fate anum degitumaan daldala. Okay, ati meeqa heerumte amma? Walumaa galatti. An 25 heerume Debuub Afrikaa wajjin. Maa kijibde duuba amma reefu xiqqoo dura ni heerumnee wani jaartii hin qabu jaartaa hin qabu wanni kijiban jenne. Dugaa isa sarbijeera dugaa himan hin jiraatan. Garuu leensa ati ni fuutamoo ni heerumte. Dhiifama. Ani fuudhan ni heerumne takkaan hin fuudhe. Okay, ni fuutee jechuudha. Meeris kool nu deebisi leensaan teenya unoo diidee bishaan faa Debuub Afrikaa hunda keessa fitte xiqqoo isiin warra abbaa leensaa samanni keessan abbaa inni dhiyaata abbaa inni beektaa bakka moolida. Haya, beeman gaafii nagaa maxxan neetwoorkiin akka malee na goggoleessin akka malee ittiin biyee neetwoorkiidhaan sirreeffadhee deebi'ee maali mee dubbiin isarra dhaabbatte mee naa hima dubbii sanii akkasiin irra dhaabbatte irraa hin oofna mee. Seriously haasofnaa beektaa? Seriously haasofnaa amma. Seriously haasofnaa. Biyya kana gosaa fi gantummaa kana waliin ganna kudhaan gisee deeman nuti. Seriously keessa haasofan. Galtee maaliif? Na beekan ijoolleen biyyattii warri kana ziiru seenuura warri ka Jawaar Mohammad kun na beekanii gantummaa keessa bilisa. Maaliif bilisa ta'e ogwar argee arrabsanis birumaan kuta calchee jabaadha jee. Ogwar arsee arrabsanis jabaadha jeetu waan bira kuta takkaa waan akkas wasaa kana keessa takkaan seennee. Khadiruun banna egaa laga kana qabdee ganna harkisuu feete cinqicuu jaansana gartee irraa ijoo dubbannee baana yaada keenyaa ibsi maal jettanii fu. Laala amma riskoo teenya si qofaa miti anamma fakkeenyaaf arsii tuquun fadhumma fakkeenyaaf maaliif ji ijoollee xiyyaaf eessuma ta'an. Ani immoo irratti hin daladde eessuma ta'anii akka dabaloo osoo hin ta'in irratti hin daladde jechiisa wanni kabajaa qabuuf irratti hin daladde. Kaabni tokko deemee bar kaama biroo fidachuu dandeessa arsiin deemtu harkeedha fuudhuu dandeessa gin ani irratti hin daladde jijjiiruu hin danda'u sin jechuu fedheeti. Ati arsiin deemtu harkee fuuta jimma fuudhuu dandeessa allaakee waan inni irra daladdeef jijjiiruu hin danda'u itti oofe akkasitti ijoo waliin tuqaa ayyaana. Okay, jedhaa boqa bar dura haasawaniiti akkasii haasawaa walii kannanii waliin tuuta rakkoon qabu. Carraan kiyyaa mina dhaggeeffadhu waaniin irraa namni bara oguu haasifite maaliif jaa rabbiillee fata bayyanii jaa adda baafataa jaa. Kanaafummaatti awwayiinsi riskoo hattuun siin jaami maa hattuu naan jette waan hattuu siin deebsiifine maa jechuudha. Laalamma wanniin gaafii san kaaseef anamma akka kiyyatti akkuma keessan arsii tuqaa siin danda'u maaliif hin tuqaa siin dandeenye ilmaan kiyyaaf eessumman ta'an eessuma jechuun haadha harma hin qabne haadhaan illee yoon fedhe adda haa ba'u ammoo ilmaan kiyyaaf eessumman ta'anii ilmaan kiyya kun isaan biratti hin beelawan. Kun karaan dhumate jechuudha. Ammoo arsii tuquun fadhu jechaa namni yoo harargee na bira tuqee nayyamu. Laala wanni nan jechuun ijoon tiyya. Namni fakkeenyaaf saahiba saatoo saahibaas hin ta'in. Arsiin kabajaa qabdii eessummaan ilma kiyyaati. Siigalee ilma kiyya yoo beelee biran yoo dheebotte. Ati eessummaadhaaf lolu jirta malee quuqamtee fiitii miti jechuudha. No. Yoo quuqam dhageeta. Kara tokkonis dhageeta. Eessummaa saniif deemtaati malee ati akka biyyatti lafee rabbiin ilma namaa kana laala. Seete laakee cuqoota ifara. Dhiirti dhalaan argite du'an sodaattuun sana hayyee ni dubbisne jiraachuudha. Maafi mushkila dhagee ilaala. Okay na dhagee. Barnaa dhagee. Galgala si ari'anii. Ramani. Inni arsii lolaan jiru bara argee lolaa jira. Katana keessa wanni nuti raaqaafne waa'ee jireenya kiyyaatii fi arsiidha malee eenyu kaasee argee. Okay mee dhageeqa bara malaal dhageeffadhu amma akki jenne nuti. Akki jenne ati awwanni jecha san jeef gabaabumatti. Ani arsiin tuqaa hin ayyamu keessatti hin dhaladhee jette. Saniin ol bahee sa ibsaa hin jeen riskoon okay arsiin tuqaan feetu harargee yoo tuqaanii feeti mee bakka san nuu gaafadhu hin jeen laal dhageeffadhu akkuma ammaa kana ibsu akkanumaan jeeme. Sanii eessa tuyxee naan jee tuyxee jirti hin jeen mee bakka itti tuyxee gaafannaa yaamii jee amma bakka itti tuyxeen si himan. Wariyaa hin nagaa shoodde waan ku chokna siyaasaddu Soomaaliyaa iyo Itoophiyaa ma halli nurraa yaa itti dhiisi tanneen nurraa dhiisi ummata jireenya inni ummata jireenya kaartaa kasan irraa kaaftee jechuudha yaada bareedaa dhageera okay na dhagee namni Soomaaliyaa nurraa itti dhiisi tanya tana keessa nagini maaliif hin jee goddanyaa ta'e takkaa jira taati gisee hunda gastee illee ol neeyxee ati illee gastiisii seentee taphattu
Mucayyoo sana eenyu isaa ibsa maqaan irraa hime dhiifama. Tani reefu ta maqaa reefu as jalatti hamte san. Sabriina eenyu lakki. Leensaan san saahiba keetti waan takka haasoftan dhageeqa yeroo hedduu gastii kee jalatti illee ni harka gastii isii keessatti illee siin harka. Hayyee amma warri gastii isii jiran na agartanii jiraattan an beeka dhukeezima jechuun ajandaa mataa xiyaatiin qabaani. Riskoon takkaa leensaa bira dheete leensaa biratti agarra warri attaan lakkoofsa tokko barreessa lakkii riskoon leensaa biran dheetu gastume isii keessa teessee fantashur jetti warri attaan lakkoofsa lama naa barreessa. Okay leensaa nu takkaa si biran dhufne. Never. Ati leensaanis oli saahibumaan qabdu. Abadan walitti qabu. No lakkoofsa lama takkaa mana leensaadhaa dhaqeen beeku leensaanis mala hiyyan dhuftu maaliifi an dhimmi isiin ooftee dhimma gandummaa waan galchituuf arsummaa waan galchituuf hargummaa waan galchituufi an bikka sanirraa battala sanirraa fagoodhaan jira. Leensaan harargee afran qalloon dhiiftu arsiin dhiiftu. Ani immoo muudii kophaati waan taateef muudiin uummata wanni lamee kun waan walitti hin deemneef baay'ee namas jala na gaafatee jira Jawaar isa beekte. Jawaar gandummaa wajjin dhalanne ibsaa jaalibsaanis achuma qe'uma takka wal beenamti keenyaa yookiin sooshaal miidiyaa kana wal taana malee an dhaloonni kiyya dhumuu baadha warri lakkoofsa lama naa barreessan kabajaa guddoon biraa qabu. Okay riskoo teenya niin fixadha dhage. Maal irratti wanni sanarraa ol fakkaate amma Sabriina illeen gizee hedduu wanni haasoftan riskoolleen gizee wanni haasoftu mucayyooleen isaas illee wanni haasoftan amma dhiiftee ati immoo irraa guddatte maashaallah dhimma mudhii gadiiti. Dhimmi mudhii gadii kana haasoftan asirratti mucayyoo tanaa fi mucayyoo riskoontu saahiba kunoo waan takka haasofan. Maaliif waan kana guyyaa tokkoof illee taatu lakkii boo nama harargee kana hin tuqinii eeyoo arsitti illee dhalatti. Ummanni guyyoo xiqqaate hidda keeti. Harargeellee beeka hammeenya kee hin feetu. Ati fakkeenya jechuu barbaadeeti. Hammeenya kee hin barbaaddu. Yoo xiqqaate yoo allaan tanaan rakkatte. Fagiir haleen saanaa dhiisi. Akka dhimma isitti mana sii gubbattee harargee waan isiin arrabsite irraa bargaa ni qabdaa. Tana maana baru waan inni fakkaatee itti dubbachuu jira qo'ee mucaa kiyya. Saniin natti fakkaatee miciyyoon tun waan takka haasawanii dhiiroomaa guyyaa tokkoof illee taatu lakkii nama harargeen abbaa keetti dhiirtee harargee arrabsitu tuni. Dhiisi guyyaa tokkoof illee maan jenneen riskoon tuni kajuu sammuutii keessa dhufe. Laal. Maaliif fuula duraaf illee jiru san dhugaan siima. Maaliif fuula duraaf illee jiru maaliif? Amma kaleessa nama lamaa walitti fidee walitti garaa fayyise nama halaala isaan lachuutu warqoon rifatan. Muniiraa Maammadii fi Naziir Hussein Nuraa Muniiraan arsii arrabsite jeeti sii qeeqa. Muniiraan immoo Naziir harargee arrabse jedhanii qeeqan dubbiin tun bikkarraa haata qabdi anama akkanuma nagaa fayyaa kee arsii arrabsuu hin danda'u waan irraa mannashaa ka'uu jira yoo ijoolleen ammoo qalee akkasitti walii ibsanii waa'ee gartee haadha faatee haati faateedhaa jettee illii wal sedhan raayisan eegallee jedhanii walii ibsan ammas taanaan maalirraa akka kaanii harargeen arsii arrabstuun beeku arsii maalirraa akka harargee arrabstuun beeku riskoo teenya dhiifama riskoo teenya riskoo obboleettii yaqaalee asirra waan hubadhu laal an akkasiin jenneen ani ati arsii maaliif hin arrabsine ati gartee harargee maaliif hin arrabsine siin jechaan jiru dhiifama naa hubadhu akkiin siin jee michiyyoo dhagee sirri goote ati sirri goote bar amma beekadhaa dubbiin na biran jirtu abbaa oromootii jala kana abbaa roobaatii felalleen jalatti kan tattaa'ee na dhaggeeffatan obboleeyyan kiyya kana kabaju kana jaalatuu qabaa. Okay na dhagee ka riskoo teenya. Oromummaati wajjin na jaalatanii jira an baalageedha malee an saqachaa na gandaa arrabsituu miti haa wal arrabsanii fayyaadani yookaan sooshaal miidiyaan ni qabbanaawa. Okay dhagee ka riskoo teenya ati malaal nama gartee gandaa wal arrabsu keessa seenuu dhabuudhaaf okkeensi kana maashaallah. Gantu fuuluma duraafuun seen ana keensi injeebar yoo waliin danda'u nama kan namaati dandeessu miti nama jireenya isaa jira tokko kunis irraan dabatiin kunis na dabatiin as dhufee harargeedhaan taa'ee jee arsiin arrabsite riskoo kun onu arrabsisiiste jaa waa'ee duudhaa beekadhu kan arge as dhufee arsii bira dhufee harargeedii isaa hojjeen arsii osoo jaanii amma gurguddoo waliin gayyaa jira dhugaan siima amma karaa arsiitiinis harargeetiinis yoo fudhatte akka iluudhaa kana akka eenyu gurguddoo waliin gayyaa jira akka harargeetiinis akkasii waliin yaa jira amma wanni kanaa kun naafis irraan fokkatu. Manguddoon nama biroo ta'uu dha qabdi. Anis arsii waan hin daladheeffa. Ati arsii foonni taataa jiran. Harargee waan hin teef abbaa haati xiyyan tala ala kudha lamaati. Abbaan xiyyan manoolee sadeen nooleeti.
Kanaafuu harargellee ta'ee arsituu asirra taa'aa jechuun danda'u adda qabu waan hin dandeenyeef humna ittiin qabu walitti hin dhiisan. Hin danda'u dhugaan siima waan kana. Okay, ganama kana maaliif ijoollee jaarsoo arrabsite risqoo siin jaan? Ijoolleen jaarsoodhaa magaalaa kana keessatti hadiir keenya gis sadii nama ijoollole amma dura namni sadeen warra biyya alaa jiran. Haaya. Viidiyoodhaan hin qaba. Gis dura dursoo intaltiin haafisii wallollee waldooyineen gaafa tiktook xiyyanarraa fudhatan usniyaa janiin biyya alaa jirti intala nooleeti faaya jiru intala ala 12ti. Isii tanaatu intala takkitti jaarsoodhaa jamtu magaalaa tana keessatti narra godhaniiti viidiyoo isiitti leedhaan qabaan seenaadhaa hayyadde ani isiin beeku isiin nan beektu. Takkitti jaarsoo janiin ammallee micoota nyata karabbiin galata seedhaa kannu usniyaa janii isiin sanis intala jaarsooti haati siidhaa intala nooleeti dhufteeti yaarisqoosoo wal arrabsuu baataneettee isiin manguddummaa seentee naafi jarrisa wal arrabsuu irratti tajaarsoo san immoo zaachaadha tiktook gubbarratti daleeydee zaachaadha na ergite nambara kee na ergi bikkatti wal agarruu barbaannaa bikkatti feete wal agarraan jeen ijoollee jaarsooti takkaffaa lammaffaa dhiyoon tanaan nama meeshaa takka namni na bichisiiseetiin meeshaa san nama dhoorkadde akka jibaa hin dhoorkanne irra jibaa hin dhoorkan naagootee jirti intalti san akka intala dhalaa tokkotti laakiin deebiteeti waan san agartee meeshaa na biraa qabdu huccuu na hodhisiiftee huccuu na biraa qabdu tana piroomis walii seenne san piroomis san siin guutu maal fiddaas beetiin si arrabsa namaan si dirette ijoollee jaarsoon ergite ijoollee tana qoradhee jaarsoon anjaan ijoolleen tunis jaarso amma durallee nama ijoollollee biyya alaa teessee meeshaa meeqaan jeeris koo biyya alaa teessee dhufaan ijoolleen namni meeshaa irraa fuudhe ijoollee arsiiti ijoollee hara keenyaa sanii jaarsuma qofaa tana ergamuu dandeessu nama dila kana keessa na bilbilanii yoo ati jiraatte magaalaa kana keessa Kadir kiyya bakka tana siin qaba bakka maaliif ijoollee jaarsoo arrabsitee jettee gaafatte san si qabeetiin jira maaliif jennaan mana kiyya keessatti bakka gosa takkaa fi gosa takka irratti saayitii qabatanii jaarsummaa fi dhiifama gaafachiisanii miti dandeessu akka harargee yoo rakkoo irraa qabaate gaafadhu sanii achitti ammoo akka harargee gaafadhu deebisaa okay akka harargeetti khalaas amma ala kulli haal dhiifama riskoo teenya michiyyoo sanii ijoollee dhufeenya qabdaansisee eega michiyyoo sanii ijoollee dhufeenya hin qabaanne sorry okay ammoo fuuluma duraafillee waan gootu riskoo teenya bakkuma takkaa harargees maan taane hatta diinuma keetu maan taane nama kutaa namaa tuqu nama gartee anaas maan taane abbaa keetiis maan taane nama amantaa namaa tuqu nama ganda namaa tuqu nama rakkoo jirtu dubbatanii asirreessanii dhiisiibsaa rakkoon qabu riskoo yoo balleessite hundumaa odeeffamaa gaafattu rakkinaaf itti haatutu qaba. Ani balleessine hanga ijoolleen kanarraa ijoolleen jaarsoo ibsaan sirri jee riskoo qofaan ibsaan sirri jee jaarsoonis jaarsoo micoota namaatti ergamna jedhanii fi jaarsoo wal gaafatanii hanganarraa dhaabbatanitti ani ijoolleen jaarsoo rakkina isaan irraa qaban numaan dubbadda ijoollee jaarsoo qofaan magaalaa kana keessa ergamu jirtu an. Okay. Sanis yoo ta'e akkuma ibsaan jeelaal bakkuma takka fidaniiti gaafachiisanii amma akka gootu ati obboleettii qaabi. Sadii hunda jaarsoo moo gizi afur jaarsoo moo naafa tokko sana bara jaarsoo dhaqanii ijoolleen meewanu tokkicha warra dhaqee. Riskoo feera. Assalamu alaikum gutakkeessa. Saayitii gosaa. Waalaikum salaam rahmatullahi achumatti fitadhaa isaa kaase malee akkaasullee fadhuwaan akkanaa kana mana keessan keessatti sorry dhufama ibsaa kee. Assalamu alaikum ni keessanu. Akkasumatti jaalibsaa fi dabbaalii fi riskoo fi ilma hubbannaa hundumaan keessanuu asirra jirtan akkam assalamu alaikum jechaadha. Ilma hubbannaa waan isin jiru riskoo dhugumatti waan isin hin qabne riskoon namaan lolti malee nama arrabsitu. Akka nu baddeerra namaani lolti ni taphatti social media ni taphatti as baatee shanyii namaa ganda arrabsitu dhuga osoo irra deddeebine dhiisuu deddeeti amma yakki akkanumatti kennamuutti yakkasiidha dhiifamni kun akkanumatti dhiifama kana beektaatti balleessaa kana dabbaaliif ibsaa sitti amuranii fudhadhu kanumaas jechuu barbaada. Abbaaroo baaba ribsee fi gooddanyaateetu arrabse isitti dhiiftee si arrabsee gooddanyummaa waa takka walitti hin qaban asiiman walitti hin qaban baramma addana baramma addanaa baaftee baramma lakkii ani siidhaan gooddanyummaa walitti hin qaban laalamma seehaadhaan nama yakkan ati ba seehaa yakkuu feete seehuudhaan nama yakkan obboleessu waan abbaan guduraan arrabsiteedhaan na yaamanii baramma akka isaa angasti kana lakki namni arrabsite jechuudha. Ani sinjalan ture dugaan siima sinjalan ture inni kun anuma directi na qeeqaa ture malee isin saahibaadhaan na qeeqaan ture. Kunoo ibsaan ni jiraami yoon si qeeqaa ture waan takkas keessa wanni si qeeqee sin jiru akkin jeen riskoon eega gartee
sila akkamiin turkishoo faa maalidhaa jettee. Lakki ilma walitti dhufu. Saansi walitti dhufu. Akka ilma yoo ta'e sangaatu dhagee saansi walitti qabatu. Abbaarame akutakka. Okay. Ayyee. Hadir kiyya akutakka laata akkanaa godhu amma. Jalqaba anaa tokko jira. Biskuma dhageessoo waan ta'e dhugaadha siinis jennee jirre. Tuffii haara arganii qabdaas jennee jirre. Taleen saadhaa ani sirriitti hin beekaa kan hubannaa isaati malee leensaa fi tokko wajjin qabne beekamaadha. Mudiin keessanillee miidhara adda addaa. Sabriinaadhaatu leensaatti fakkaata diritti. Isa san jawaala bira hin jiru fedhatti dhiisa malee oggusmaa sirreessuuf hin ka'e. Foonaan gurrarraa qaba. Leensaatu Sabriinaa si fakkaate Sabriinaa hariiroo Sabriinaa firiskootu leensaa firiskoo goote sun dogoggora rakkoo miti. Tagalgabaa ammoo akka tafaafne jira laal. Osuma leensaa irraa hambifnee firiskoo akka tafaafne jira. Amma fakkeenyaaf firiskoo wanni kan dirqaa su barbaade dhiira isaa turre meeshaa qabaa haa ta'u dhiira meeshaa turre danda'a haa ta'u dhiira isaa turre bareedaa haa ta'u yeroo akkasii qoosaan kan kee takaa'u negeetiivili harargee irratti ni qoosta. Inni jechuu barbaade. Isa kana isa qofaa miti nutis fiiduu fi bakka addaatti ni agarra waan ta'eef inni akka qoosaatti akka rakkaatti ni jaama sirraan. Hin laalattuu hin quuqamtuu negeetiivili gaafa karaa kana kennitu bakka biraatti afaan si ulfaatee asirratti afaan maaliif si haffallata hoggaa dubbachuuf waa deebisuullee qoosuullee hoggaa barbaaddu kan jedhudha. Kun ammoo akka rakkoo akka ani obboleeyyan kiyyaarsi tuquu garaan danda'u jennaan hin beeki. Tana hoo isii tanarraa dhalatte tana hoo dhiiroo garaan ni danda'amee nuu gaafa. Waan bareedaadha an arsii keessa laalamna dhugaa if goggoruudhaaf miti jaalibsaan ni beeka if goggoruudhaaf miti dhugaan isinima siirees akka dhugatti dhumuugaa jechuun biyya afran qalloo fi arsiin itti hedduuti dhaloota. Gartee ijoollee dhaloota Abdusalaam Hajii kanarraan fudhadha ijoollee qe'ee takkaati nuti. Arraan arsiin gisee harargee qeetu maal irratti akka isaan waliin dhufanii wal qeetu eegale barna miidhamaa wal lola tokko dhimma dhiirarraa kaafne malee barnooti waa gandarra hin jirru bar. Dhimma dhiirarraa kaafne riskoote. Amma gantummaa hin quuqamtu dabbaallaan jee kanaan amma deebisaa fi daabbu kaabuu. Lakki jechuun bara Habiibtiiti jedha geelaal warra wanna dhiirarraa kaafne hogguu fakkii